Bilbila dhiisi gaa jimaa naati ergime. Ayyee. Bilbila maal akka ilaaltu? Maaltu keessa jira dhiiroo bilbila kunis? Mee bani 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 bilbila bani. Har'a waan guyyaa Bani mee bilbila bani bani kottu bani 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 bani. Maal naa xeerartaa miti bani mee haa xeeraramtu. Bismillah. Maal bil hayi. Maal kun bilbila eenyu kun? Kun eenyu? Kun eenyu kun eenyu? Hayi. Obboleessa. Hayi dilli kun obboleessa keeti obboleessa koo qabdaa barate. Dilli kun obboleessa keeti. Hay kun geelawwan kiyya gaa dubbi namumaa dubbisuu qabu waan. Hayi. Eh? Maal jechuu? Shayxaanis lakka fe'ala kanaa dhufte waan akka. Ayya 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 ayya. Bilbila kan cufe kan biraa taa'u. Kan biraa taa'u. Ati irra jimaa. Wanta kan jiru jimaa feetu naa dheeree namuma kana naa obboleessa illee qabdati. Tun geeletichi. Obboleessa kiyya. Kun maarree kiyya. Ati namni qabda.